Namni waa musliman tahuu shahaadaa laamanii malee, shahaadaanis waan fayyadu yoo itti hojjetan malee. Laa ilaaha illallahu jenne qamaa qalbiinillee, ibaadaa Khaaliqa qofaaf goone shirkii takka malee. Muhammad ergama Rabbii hojii isaatirra laallee, hordofuudhaa karaa isaa kan irra mayne xiqqollee. Yaa obboleeyyan Islaamaa kadhiiraa fi dubartiinlee, alhamdulillahi jaa carraan keenya baay'ee tole. Hiree Islaamummaa tanaa Rabbiin keenya nu file. Kennaa takkalleen harkanne kennaa isii tana caale. Rabbiin nun jaalate malee ifi eeysa harkanna silaa, seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geeyse risaalaan. Fedha isaatiin Rabbiin Islaamummaa tanaa nu badhaase. Addunyaa guutuu tanarra diinsaa kanaa nu caalchise. Rabbiif malee waan biraatiif sujuudurraa nu baraarse. Alhamdulillahi Rabbiin ifumaafif nu barsiise. Yaadiin Islaam yaadiin haqaadiin Rabbiin keenya nu buuse. Araboota doofummaa keessa ture san si qaroomse. Warra duraan ilmi namaa dirqiidhaaniif gabbarsiises, gabrummaa fi wallaalarraa yaadiin Islaam situ baase. Warra dur walgataa ture situ walitti fayyise, walii galchee obboleeyyan situ walitti taasise. Lammii tohoo maaltu har'a akkasirra akkana sirra fageeyse? Namayyuutu karaa biraa maa filatee si lakkise? Tana garaa koo balleeyse, yaa dhiiroo maaltu na mala? Seera addunyaa guutuuf toluun kunoo nu geeyse risaalaan. Yaa Rabbi siin nu kannetiin, yaa mootii mootummaan isaan qabne eegala. Fedha keetiin nu badhaafte diin guutuu hir'ina hin qabne ittiin bulla. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geeyse risaalaan. Yaa Rabbi siin nu kannetiin, yaa mootii mootummaan isaan qabne eegala. Fedha keetiin nu badhaafte diin guutuu hir'ina hin qabne ittiin bulla. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Moonumaatu maqaa qofaaf si himatee si lakkise. Salaataa soomana malee firraa dhiisuun nu kuffise. Warri duraan Islaamummaa tana hojiidhaan mul'ise, diin Islaamiif cinqamanii rakkoo meeqaan as nu geesse. Maa Rabbi tokkichoomsaniif miidhaan hedduun irra geesse. Kaan hidhamee, kaan gubame, kan biyya isaatu gadhiise. Ajjeefamaa tumamaatti miidhaa kaafirtoota obse. Tokkichummaa Rabbii isaa wareegamee dirree baase. Waggaa 13 nabiin rakkoo kanaa tana obse, booda Rabbi isaa fayyamnaan biyyoo Makkaa gad lakkise. Nabiidhaa fi sahabaa isaa warri Makkaa godaansise. Warri Madiinaa simatee ifi qabee diin qubsiise. Achirraa Rabbi milkeeyse warra Madiinaa Rasuulaa. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geeyse risaalaan. Warri Madiinaadhaa gaafaa erga Rabbii qubsiisanii, namoota waa xiqqoo malee harka qalleeyyii caalaanii. Xiqqoo guddoo qaban irraa muhaajirtootaaf qoodanii, harkatan wajji nyaatanii dhaban wajjin agabanii. Akka ilmaan haadhaa caalaa walitti obbolumanii, toltuu waliif jaalatanii hamtuu walirraa jibbanii. Biyyi Madiinaadha suni duraan Yathribi maqaanii, biyya gammoojjii oowwituu dhibde qabdi baay'inaanii. Buseedhaa fi layda qabdi, tanaaf isii jibba namni. Nabiyyiin Rabbi kadhate. Biyyarraa kaate dibdeenii, gufullaan kaate biyyarraa kadhaa nabii Rabbiitinii. Hiyyummaa fi dhibdee sirraa kaase Rabbiin guutuu isaanii. Madiinatul Munawwaraa maqaa isii moggaasanii, achirraa ifuu jalqabee ifaan diin Islaamaa kuni. Eega lubbuu fi qabeenya wareegamaa kafalanii, gabrummaa makhluuqaatirraa namayyuu bilisuumanii, gabbaramaa haqaa Rabbii tokkichoomsuu filatanii. Amri Rabbiitiin bulanii hordofanii Rasuulallah, seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Jarri duraan beelaa dheebuun biyya sanitti rakkame. Diin Islaamaa dhufnaan rakkoo hundinuu irraa furame. Namni duraan akka horii magaalatti gurgurame, abbaa humnaa nyaata horii nama dirqiin irraa saame. Namuu Islaamummaan dhufnaan mirgi isaanii kabajame. Gurraachaa fi diimaa adiin ija takkaatti ilaalame. Jiru jireenyi ilma namaa diin Islaamiin madaalame. Hukmi seera Rabbii malee seerri makhluuqaa dhabame. Wallaalaanis waa baratee harka qalleeyyiin duroome. Luyni sodaaf irraa dhiisee doyni namaatti arjoome. Dufaawwan beeyne qaroome ilmi namaa dhiiraa dhalaan. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Seera Rabbii namu mana ifiitti galfate. Namuyyuutuu dhiiraa dhalaan Quraana Rabbii barate. Haadha abbaan ilmoo ifii Quraana irra guddifate. Namuu firaa fi ollaasaa jaalala wajjin jiraate. Bu'aa diin Islaamaa qabu addunyaan guutuu nagarte. Sobaan waa walii gurguruun magaalaa keessa dhabamte. Ilmi namaa wal shawwadee horii namaa saamuu nafte. Mala maltummaa fi gubboon biyya san keessa dhabamte. Akka Rabbiin ajajetti dhalaan uffata uffatte, dhiirti qaalii Rabbii gootee ija siidhaa qaqqabatte. Zinaa farshoo biyya keessaa Islaamummaan dhabamsiifte. Alhamdulillahi, dachii Rabbii guddaa xaharamte. Biyyi sun guutuun misoomte hordofnaan seera Rasuulaa, seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Yaa Rabbi, siinu kannediin, yaa mootii mootummaan isaan qabne eegala. Fedha keetiin nu badhaafte diin guutuu hir'ina hin qabne ittiin bullaa. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Waan diin Rabbii jaraa tahee ani waa dubbadheen fixu. Booda kaatee dura kuttee warri duraan boodatti haftu. Araboonni maayyimoota jettee osoo arrabsitu, Yahudaadhaa fi Nasaraan qoomiin kitaaba baattu. Diini Rabbiin dura buusee kani duraan booda jirtu. Laali har'aas ijateetii waan isiin keessa jirtu. Biitti diiniin bilisoomte yoomuu deebiitiin gabroomtu. Halkanii fi guyyaas Yahudaaleen shiraatti addu. Yaa obboleeyyan Islaamaa, wanni isin jechuu barbaadu, gara diinaa gara gallu. Namni milkaa'uu barbaadu, gara diinaa gara gallu. Namni bilisoomuu yaadu, dimokiraasii maqaa sobaa ni afarsitan oduu. Jarri tooftaaf akka namni diinirra fagaatu yaadu. Jarri tooftaaf akka namni diinirra fagaatu yaadu. Jecha isaaniitiin wal dhabdu, hojiin isaanii meelaala. Seera addunyaa guutuuf tolu kunoo nu geessa risaalaan. Mirga namaa eegumsa bu'oo yoom akka isaan jaan taate. Akka horii waanuma fiin fedhu dhugee fedhu nyaate. Ka fedhe mukaaf sujuudee fedhu namaaf gaggodhate agabbaruu jaan waan fedhe qaalii isaanii qofa guute. Namni waan fedhu dalage waan lubbuun feetu dubbate aqiidaa isaa gallakkise akka horiitti jiraate. Dhiirti lamaanaa wal fuutuu jaan abbaan yoo jaalate tun dalagaa qoomii luutii qoomii dachiin garagalteen. Waan addunyaarraa boqotu namni ka'ee yoo hojjete mirga qabaa siin jaanii dhalaanis yoo qullaa yaate. Mirga namaa eeguu jechuun nama gabroonfachuu taate. Rabbii guddaa isaan uumeef namni gabroomuu dagate. Yoo nukleeraa isaan hojjetan biyyi biraatiis hojjette xilaata taate isaaniif hojii san yoo dhaabuu baatte. Dimokiraasiin tana taate jecha gochi isaanii faallaa seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Dimokiraasii dhugaa yookaan barachuu barbaaddu taate dhageessiifiin hima ammaas waan islaamummaan nama goote. Gaafa islaamummaan haqaan dhugaan itti hojjetamte wanni jireenya namaatiif bu'aan qabne hundi dhorkamte. Wanni jireenya namaatiif tolu hundi hojjetamte. Hattuu harkiisi murame namni waatu sodaate namni nam tokko ajjeese ajjeefamuutti murtooyte. Haramtu diinni namaa lubbuun namaa kabajamte. Namni sagaalee ol fuudhee harka baasee waa dubbate. Mirgi isaanii kabajamee abbaa jaalate filate. Mirga namaa qofa miti kabeeyladaas dabalate. Nama eeguutu filamaa kan uummanni isaa jaalate. Dimokiraasii jechuun kana kan namayyuu wal qixxaate. Qabaataa fi dhabaan jiru kabiyya bulchuus yoo taate. Zabana bineensi garaa beeylada nyaachuu sodaate. Gaafa re'eedhaa fi eeyyii wal keessa oolte bobbaate. Har'a lubbuun ilma namaa bineensa gaara hanqatte. Yaa caadilummaa islaamaa har'a eessatti dhokatte. Ani lubbuun too fidaate haa taatu yaa Rasuulallah. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geessa risaalaan. Diin akkanaa kanaan kunoo rasuuli rabbi ergame. Isa fakkeenya nu tahee hojii nu garsiise deeme. Rabbiin isaatti hidhadhaa jee quraana nu dhaame. Waa milkaan kee namni karaa isaa qabatee jala deeme. Warri nabii rabbiif dirraa diinsaatiin bakka buufames. Khulafaa raashidotaa fakkii gaarii ta'e deeme. Isaan kanarra baratee warri isaan hordofe cime. Taabi'oonni isaaniitti seenaa gaariin dubbatame. Eekota gaalaalume hojii isaanii nuuf daliila. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Yaa muslimtoota rabbiin keenya waan nu tolche hiree. Anuu kannee diin islaamaa diin fakkaataan isaan jirre. Diinii haqaan si araarsu yoo namni walitti aare. Seera haqaan waa murteessu isa malee takkaan garee. Gosa naannoon nama qoodee addan filuu garee gareen. Ragaa malee si murteessu yakka nama dogongoree. Akka ragaa zabanammaa hacubbuudhaan masakkarees osoo harkuu ka murteessu gubboo nyaannaan si deeggaree. Malaammaltummaan ayyamuu seerri Rabbii nama seere. Warri isaan bule seenaa gaarii galmeesseeti dabre. Kitaabarraa seenaa sanii dubbifne waan ijaan garree isin dhageessisuun fedhe yoo Rabbiin koo na gargaare. Namni Rabbiin gargaarfatee mucucaatti hin seenu qarree. Irkoon Rabbii takkaan qarree irkoon haa yaa Moolaa. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan. Yaa Rabbi siin nu kanneen yaa mootii mootummaan isaan qabne eegala. Fedha keetii nu badhaafte dinguutuu hir'ina hin qabne ittiin bullaa. Seera addunyaa guutuuf toluu kunoo nu geesse risaalaan.